Raachi makiini baayyeena jaallatti baayyeena kabajji Akka ani abbaatti. siidhaaf nama addaati ani siidhaafi Akka abbaatti. garuu abshir ani nan jedhe malee nama si jalaa amaan lalu miti waan ati na shakkituuf hin beeku dhugaa rabbi na shakkin Miti ana ayyaani jechuun shakkii otoon ta'in wal baachuun wal walammachuumaaf barbaachisam. Ruucaa miti ishi yeroo. ofii natumaaf jala ofii Maa mana ofitti barbaacha kaasaa sababa godhattani atis mucaan inni radii jedhamus sababa godhattani akkas jette. Waanuma dubbistan fakkaattani akkas goggootu maa barbaachise. Jechuun koo ani gaa gammachuudha. Ani hin baanne bari. Baachuu Maali? qaban ture fila akka seeraa takkumaa asli sana baachuu qaba. Gammachuun walaammachuudhaan ibsama. Isin na waamti wallahi naan biraa deemi raachu na taasisabda yeroon biraa deemi mubee kottu ta'i mubee nama hunda keessa jechuudha na waamti. Miti mube gammachuun inni lilchitan ililililililin jettani ililililin jettu gammachuun kanaan inni ibsamu egiddoo laammachuu qabdu gammachuu. Otoo jettee baqaa gammachuudha kun. Nutis walumaa qabna. Raachee dhiisi ana na amani ammi qanyaa keetii miti an nan barbaada siifan eegaa konkolaataa kootiin bakka isin barbaadde sii geessaa dhiisi shakkii ana irraa fudhu ija kira irraa fudhu abshir an siifan Garuu gammada. ani barri si xirixxaaree otoo hin ta'in gammachuun karaa baay'eetti ibsamaa jedheen. Amma fakkeenyaaf Amma ani gammadeera jedhee ollaan koo hostasiidhaan. Dubartii bareeddu jira ollaa koo ani gammadeera jedhee deemee ishee ammadheera hin amman manuma koo hin taa'e. Gammachuu ibsachuuf bara walaammachuun barbaachisaa miti otoo barbaachisaa Maa ta'e. reediin immoo intalli tokko makii bira teessi yeroo isin taphattu yeroo isin mootee kaatu fiigee dhufeenuma shabbi godhee intalatti ol fuudhee bakka Mirga akkasii isaati. bakka. Intalitti amma mirga isaati. Yoo barbaade fuudhee yoo ajjeesu. Maa makiisi yoo dhiisire makiisi achirraa kan butee fuudhee isaan bilbilaa hojii Isatu nargine. naabbasaa caakaan isatu naabbasaa caabatu. Reedii.